Maali? Waan reefu jette sana irra deebinee taphannaa moo? Kam? Ayyaana gartee bifa baay'eedhaan gartee haala kanaan gartee kabaju jirra. Kanaaf ayyaana gaarii, ayyaana milkii, ayyaana rizqii isin haa ta'u. Naa kan irratti deesan na dura mul'atte gaa amma gaa kawu jechuun jee sheekni baale. Amma gaa Finfinneen Adaamaa na fakkachuun. Aya. Meeqaan kortan gaa? Sumuni qabo. Sumuni. Niira afur turte. Niira afur turte. Niira afur namti. Haala kanaan irra kunoo mana keenyatti guyyaa ayyaanaa dabarsuu jirra. Tuni giifti dureedha. Har'a giifti dureen manarraa ayyaana kabajuu jirti. Buna dhaabu jirti. Haala kanaan laal nafni har'a gaawwanni hundi har'a wanni amma si miti. Kun har'a laal akkanatti laal bunninis qophaa'ee jira. Keekiis akkana qophaa'ee jira. Haala kanaan sitti hin jiru wayi maal? Keekiis hin hafne guyyaa iidaa haala kanaan kabajuu irratti argamna. Keekii fi bunninis hin hafne. Hin hafne gaalaa. Kanatti jira ala albadru alayna. Haala kanaan. Saahibni keenya tokkos gamanaatti jira. Saahiba kiyya. Warra baranaa kabara hedduu maatii gaarii, maatii rizqiidhaa, maatii barakaa. Beeta seenyaa. Sinaa godhu. Aamin aamin jenne. Uummata si daawwachuu jiru haa addunyaarra guutuu irra jiruun. Bagatti isin geejjibne. Musliimoota mara haa addunyaa tanarra jiran hundaa'u iidaa Arafaatiin baga Rabbiin nagaan isiniin geenna. Warra gartee hajji Arafa dhaabbatus gartee warra Rabbi irraa qeebalu Rabbi haa godhu. Obboleen keenya kan Islaamaa xiqqaan jenne guddan jenne hawaasa keenya maraa'u warra addunyaa tanarra jiran hundaa'u iida gaariin jira. Tole. Har'aan tana mana Shariif Diineetii jirra. Ayyaanni har'a dabarsaa jirru kana fakkaataa mee obboleessa keenya Shariif ayyaanni har'aa kun maal fakkaata mee bifa gabaabaadhaan? Dura irratti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hin jennu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni musliimaa guutuu addunyaa irra jirtanii fi kan daawwachuu jirtanis baga guyyaa iidaa Arafaa, guyyaa bareedaa, guyyaa rizqii, guyyaa barakaa kanaan isin gahee isin jaa. Kullu aamin wa antum bikhair taqabbalallahu minna wa minkum saalih al-a'maal jechaa jira. Akka Rabbiin nurraa qeebalu du'aa'ii godhachuu jira. Haala kanaan gaarra mana keenya gatteenyee akkuma argaa jirtan kanatti jira. Faa jechaa birraa achi dhawaa jira. Maashaallah. Rabbi warra birraa achi dhawu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Yeroo hunda Rabbi warra qofa gammachuu fi akkamiin isin hin jaaga waa hundaan dabarsu Rabbi isin haa godhu isin jaaga. Biyya teenya keessa teenya akkanatti guyyaa iidaa yeroo akkana kabajnu haala hammaataa haala jiruun uummata biyya kanaa keessatti itti cimte keessa teenya jira. Haala kanaan kun akkanatti jira kan dabarsaa jiru walumaa galatti bagatti isin geenye isin jaaga. Allah. Maashaallah. Aya obboleessa keenya dhaamsa kee warra addunyaa maraaf dabarsitee jirta. Kanaafuu inshaallah. Amma jimaanis bashbashi. Ayyee. Haala kanaan laala akkanatti kunoo siqiraa jirra. Ayyee. Ijoolleen wayita kutte hin diinaa gaa ijoolleen iidaa haqqaliif gurratti kutte ganda keessaa. Aboolee jira, eessumanii jira, adda addaa jira. Mee dur gaafaati ijoollee mudannoon gartee ati haqqaliif gurrachuudhaaf mee akkamii godhatan haqqaliif mee dur? Haqqaliif gaafa takka mudannoo takkaan qaba. Eessuma kiyya bira dhaqeeti haqqaliif naa kan iyyee ni beekte. Fuudheeti qarshii keessa keessaa naa kan. Qarshii dur. Qarshii takka. Takka ta dur. Haya. Akkamiin qarshii takka naa kanna jeetiin aaree lolee harka dhiisee biraa deeme. Hayyee. Amma lakka wali guuradheetiin hangaan guuradhee ture. Qarshii jaha guuradhee qarshii qarshii torbaan waan ajaa'ibaa takka bitachuudhaaf hoggaan gaafachuudhaaf magaalaa dhaqu qarshii 7 naan jaal. Haya. Amma gaa qarshiin eessumni naa kan irratti dide san na duraa mul'atte gaa amma gaa kawu jechuun jee sheekni baalee. Amma gaa Finfinneen Adaamaa na fakkaachuun. Haya. Ah. Ah, way osumaan qarshii san irraa fudhadhe jedhin akkasitti booyee. Aba waan hafne kam. Eega tokkaan deebi'ee qarshii irraa fudhadheetiin torba godhadhee bitadhee deebi'ee fiigaa dhufee eessuma kiyya bira dhaqu eessumni kiyyaas hin jiru. Haya. Achiin eessuma kiyya irraa isinii kana jeeni gandi tokko seenee qarshii irraa fuudhee ammas waan san fudhachuuf fiigaa dhaqe. Waanuma sanuu. Waggaa fiigaa dhaqe ammas booda san cufatee kutee. Dhabde. Akkasitti mudannoo akkanaa kan qaba guyyaa ijaa. Awwa nama ajaa'ibsiise Waan yaa wallahi. ajaa'ibaati wallaahi. Akkasitti mudannoo akkasii qaba. Yeroo jalqabaa waggaa jennu waa'ee haqqaliit kana. Wallaahi siimee dhugaa haqqaliit guurannee waggaa fi hiriyoota wajjin. Mee gaafii takkaan si qaba. Haa. Gaafa dur waggaa haqqaliit guuratte hiriyoota keetii wajjin baala gaarii takkaa horteen beektu? Ee, baalagaarii. Baalagaarii lagaa harree irraa hodhati. Piip piip. Ganda gabaree irraa. Isaan kan koon ilma jijuma. Piipi laga harre baabur Hasan Joog. Piipi laga harre baabur Hasan Joog jennee. Barkaa gubbaa kana inni waggaa achii kunne achi as deebinu. Bakka gammachuun akkasiin jirtu. Meeqaan hortan gaa? Sumuni qabo. Sumuni. Niira afur turte. Niira afur turte. Niira afur namtichi baalagaarii nu oofsan. Amma sumuuniin sanuu hin jirtu. Amma sumuni qarshiin nu jirtu. Sumuni hin jirtu, shilingiinis hin jirtu. Hin jirtu. Amma 50. Ganda gabaree irraa. Qarshii 50ni. Amma kun ka jalqabaati beekte. Yoo dura deebite 50n san yoo liwi. Qarshii 50ni ganda gabaree irraa kaatee. Jiruun akkana kuttee jechuudha. Koonee leeqa amma. Jiruun akkana kuttee jechuudha. Haala kana keessa jira. Jiruun akkana kuttee. Maal jenna gaa? Mee kurkuree to'atte? Kurkuree waa bee kurkuree waa. Asii na baasa. Asii na baasa baasa asii na baasa hin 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 baasa. Aboo harkaa baafatee ka. Itti gadhiista bara. Haya leebaan na poolisa to'atte? Sawaan hin taphatin qabna yaa wayii isaatu dur na kaarteera. Amma jumaa kana belleessu deemtan. Galatoomii ayyaana gaarii sin jenna. Ayyaana gaarii isiniifis haa ta'u walumaanuu. Kullu aamun. Waan tun bikheer assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. علينا ماذا لله داع أيها أمو. Mee akkam? Akkam jirtu? Nagaa. Mee jirtu? Fayyaa jirra. Naga nagaan dhufte. Nagaa. Nu eegdan. Mee eessarraa kaatee eessa dhuftee maaliif har'a asitti argamtee manni itti argamte kun mana eenyuti? Mee daawwattoota keenya beeksisi. Aya, ሰባተኛraan dhufe Lagaarreen jira. Mana Karimaa Mahammad. Maaliif dhufte mee har'aas? Iida al Arafaa. Ayyaana iidaa kabajuu. Eh, Tole ayyaanni akkam bareedaadha. Maal fakkaata mee hoggaa dhufte akkamii manni? Gaariidha, mannis bareedaadha, ijoolleenis. Ayyaannis gaariidha. Haala kanaan kabajuu jirra. Kabajuu jirna. Ati garuu hordoftuu amantii biraati. Akkanatti egaa uummanni Dirree Dhawaa keessattuu amantii garaagaraa qabaatanillee ayyaana isaanii Wajji yeroo kabajan. walitti dhufanii waliin kabajan waan toluuf aadaa kanaan beekamne jechuudha. Akkas. Tole. Mee Aadaa bareedaa qabna. Oh, Maali? Waan reefu jette sana irra deebinee taphannaa moo? Kam? Ay, naaf ga'a. Ay, galatoomi. Galatoomi. Haala kanaan haati simmarsanis har'a Aslii fi simmarsanii wajjin ayyaana kabajachaa oolte. Aslii forroqqittiin ammoo akkalitti dubbachaa oolte dhufte. Salaam alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Baga idaan keessa jee. Udah ya guys. Ay, mee Hamdi kan Hamdi amma eessa jirta? Mana habuu fi akkoo Maal godhaa jirtanii? Maal godhaa ooltanii? Angaliit guuranne. Hanqalii fudhattanii dhuftan. Ee. Hanqalii isaanii guurratanii dhuftan booda as lakkooftan lakkaa'isaniiti. Galatooma. Yaala kana egaa kun daawwattoota keenya kabajamoo wayii irratti argamna. Akkaataa gaa'elaanii maal akka fakkaatu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyaanni irraa ayyaana gartee ganama irraa eegallee salaata iidaa irraa eegallee ilaa ammaan tanaa ayyaana kabajachaa jirra. Salaataas gartee nagaan salaannee nagaan mana keenya galle alhamdulillaahi. Akkasumatti illee ammas obboleen keenya gartee mana gartee Shariif Diineetti argamna. Akkasumatti obbolee teenyaas gartee sabattanya irraa dhuftee obboleen teenya gartee ta amantaa biraa qabdu nu wajjin jirti. Kanaafuu har'aan tana mana gartee obbo Shariif Diineetii fi adde Karima Mahammad asitti argamna. Ayyaana gartee bifa baay'eedhaan gartee haala kanaan gartee kabaju jirra. Kanaaf ayyaana gaarii, ayyaana milkii, ayyaana rizqii isin haa ta'u jenna. Kanaaf akka tagaa ayyaanni kabaju jirru ayyaanni Iidaa Arafaa kan kabajaa jirru gaa kana fakkaata. Daawwattoota keenya kabajamoo haala kanaan gaa Arafaa jechaa olleetu jirra. Shaashaa jechaati jirra. Obboleettiin teenyaas as nu biratti argamtee kun ayyaana nu wajjin kabajachaa oolte hedduu haa galatoomtu. Kana fakkaata gaa ayyaanni har'a kabajachaa oolle hedduu galatooma.